ዘተወለለነ ዘተወለለነ ህፃን ኤርጋፊ አምሳ አቡማ አባንኬኛ ኑፍ ደበርሰን ራዴ ቢኔልፍኒራ ኢጋ አባንኬኛ ዋን ሄዱ ኑፍ አመኒሩ ዮር ዮሐሱፍኒ ሲሙር ዴቢ አከንታኒ ፍዴኒ ኢጋ አምሳ ሳኒኬ ስትገሩ ሃሊም መኒ ክርስቲያን አከኝ ደርቢስ ቢየኬኛ እቲ ዳይቨርሲቲ ሁንዱ መኬኛ ፖንጭቲ ቴሚቲ ተኡስ ገሩ ክርስቲያን ይሁንዱም ቱኬሱማ አኩም አያነ ደለቹ አያነ ኬና አኩም ተኡሳቲሙ ክርስቲያን ከሚን ደብርሱ ቀበሰጀብስ መኑፍ ኤረሩ ዋንካሰንረት ስርጉት አባንኬኛ ዋንካሰን ኬሳ አኩም ስለተጀቴጋ መን ክርስቲያን አኬኛ የሮ ደረራ የሮ ሃማ ደብርስቴቲ ከነኬሳ ሲጋ ቆርማን አሙ መባየቱ መን ክርስቲያን አሙ በለቻ ሆርዶፍቶኒ ክርስቲያናስ ሞ ደጋጋ በበለቻ ዴሙ በርማ በራን ዋንጅሩ አንቴ ፍዋርሃን አሚቲ ገሩ ከነከሰሙ አከነማቲ አከ ክርስቲያደ ተኮቲሞ ማልቱን ራኤ ገማኑይ ኤጋ ወሪ ልቡሳኒ ወሬ ገሚ ጅሩ ወሪ ልቡሳኒ ደርቤ መን ክርስቲያና ከንራ ጉበቴ ጅሩ ቆርማተ ሄዱ ደበርሰኒሮ ኑቲ ወሪ ከንራ ፈጎ ጅሩ ጉያ ከነሞ ሃለ ማሊቲ እንደበርሱ ቀብና በላከናን ነሞ እንዲቡቃ አንጅሩ መነሳኒራ ቄሳኒራ ኢጆሌ ሳኒራ ለ አደከምባ አንጅሩ ዱበርቲን ገራቲ ባቱ ጅርቲ ዳኢማን ጅሩ ሁሩፈራ ካንጅራኒ ከናፉ ጉያ ሐራ ከነ ሃለ ማሊን ከበጁ ቀብና አከሚቲ ኦፍማኛኒ ገመኒ ዱጋዳ ያነ ገመቹቲ ጉያ ነራ ገሩሞ ገመቹን ኬኛ ዳንጋንሳ አንገሄስ ኤሳቲ ቦኡሪ ገመቹ ኬኛው ማልተው ቀባ ሰይዱ ዳምሰ ቁጭ ማረ ከንሳኑ ደበርሰኒ ከናፉ ጋ ሁንድ ኬኛዩ ዳምሰ አባ ኬኛ ካና ሆጂ ቲሞ ጅጅሬ ካንሞ ጅሬኛ ተርገኑ ንፈታስ ዋቀይ አሚን ቆሩም ሲመነ ክርስቲያን አፋራምቲ በግበሩ መከፈሰትዩ ቆሩም ሲመነ ክርስቲያን አረጅራ ኤጋ የሙቀሩም ሲደበላ ከመነ ክርስቲያና ከኛ አደታ ሲሱስ የሮ ቆሮማ ዝርቱት በረጫላት በለቻ ደራራ ለከንሽ እንደምቱ ዲግኒ ወሬ ገምቶታ መነ ክርስቲያና ፋያሽቲ ከናፍ ዋቀዩ አባንከኛ ሞጋ አራረሳቲን ከኑ መረቲ ገሩ ነምኒ ሁንዱምቱ ከሱማ ክርስቲያኖኒ የሮ ሁንዱማ አቦ ተቆፋቱ መነ ክርስቲያና ኤጋት ያዱን ቀቡ ቶኮን ቶኮን አመናቶ ሁንዱማ ዮካን ክርስቲያና ሁንዱማ ድርቀመ መነ ክርስቲያና ሳ ኤጉ ኒቀባ ከነቆፋስ ሚቲ ኦቡሎቴኪኛ ሲላኩ መካሳ ቱሪ ዱፋቲ ሳለ መፋቲ ከኑ ጋፈቱ ከኑ መዋንቴፍ ድርቀመ ሰረጅሩ በኡን ራኤ ገማጀ ኤ ከነጭነት ጋ ከጠናላን ጭሙ ዋቀት ወት ዋቱን ስሞ ዴቢ አተተማስን ፍደው አንተ ኤፊ ገረዋቃትስ እዩን ቦኡን አራራ ከደቹንስሞ ኑራኢ ገማ ካንጀርቱር ኤርካና ባኬኛ ቶሌ ኤጋ ገረቆፒ ኬኛ ታኑታጪኑ ቆፒን ኬኛ እንይታኑ ለለበ ወንጌላቲ ለለበ ወንጌላ ሐራስ አባን ኬኛ ከኑቨርሲቲ ሰኒታ ኢሳኒፍ አፋኒቲ ዱበተን ኑፍ ሞቀልቢትን ቀልቤ ፈን ዋቀዩ አባን ኬኛ ሁንዱ መኬኛ ፋኪኑ ገሮ መለለባተን ሲንደበርሳ ለለበ ዱካ ቱርቲ ጋሪ አንፈራቱ ሰባ ሰገለ ረኪቦሙ ህፃነ ህፃነ ዘተወለለነ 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 ህፃነ ዘተወለለነ መቃ አባ ከኒልማ ከናፎረ ቁልቁሉ ዋቀተኮ አሜን ጆሌ ዋቀዮ ጆሌ ሀደቴኛ ቁልቁሌቲ ድብሮ ማርያም ጆሌ ቁልቁሎታ መቃዋቃቲን አከሞልተን አከምቱርተን ዋቀዮን ኬኛ ውያ ሐራቲን ከኑንጌ ግለኒ ዋቃፋተኡ ጋ ውያን ሐራ አቦቲን ኬኛ ራጆኒ ባይኤኒሳኒ ሐዋቲ ከደቻቲ ጉያቲ ቱራኒፊ ጉያን አከኑቲ ወሊን ኢቲንከበጅኑ ወሊን ቲንፋርፈኑ ከኑፍ ሄየሜ ገለኒ ዋቃ ፋተኡ መተዱሬን በሩምስ ኬኛ ኢጅኪያ
fayyisukee arge jedha. Ijji kiyya fayyisukee arge kan jedhu kana wangeela Luqaas boqonnaa lama lakkoofsa soddoma haga soddomii tokkotti ni arganna jechuudha. Isa kana hubachuudhaaf dursine ka'umsa inni itti jedhuun danda'een kun abbaan kun kan isa tana dubbate Simi'oon jedhama. Kanaan dura abbootiin isaa, akaakayyuun isaa, abaabileen isaa, qulqulloonni dhaloota gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosin arguudhaaf suba'ee galanii, kadhachaatii, jilbeeffatanii, xoomanii jiru guyyaa har'aa irra ga'uu kanaaf jechuudha. Kanaaf gama kanaatiin inni kunis bara sanarratti ga'uusaa waan argeef ijji kiyya dhuguma fayyisuu waaqaa argeen jiraa jedheetii dubbateera. Barumsa kana hubachuudhaaf duraan dursinee wanti ilaaluu qabnu abbootiin raajoonni akka dhalatu akka dhufee garbummaa seexanaa jalaa nu baasuu danda'u kadhachaatii turaniiru. Kadhannoon isaanii kunis waggaa 1500 fudhatee jira. Gama kanaan waggaawwan kana umuriiwwan kana keessatti akkam taana maal goona yaa waaq nuuf kootu jedhanii raajii kallattii adda addaatiin dubbachaa turan. Isa sanaas an akka Isaayyaas abbootiin akka dhufu akka dhalatu innaa himan waaqayyoon ni dhufa ni dhalata jechaatii dubbachaatii ummata barsiisaa turaniiru. Erga sanaan innis waan raajota kadhatan kana duubatti otoo hin dhiitiin waa tokkollee waan isaan dubbatanii waan isaan fedhanii waan isaan itti kadhatan waan isaan itti dhama'an kana fuula fi fuulatti dhufuun isa dirqisiisee jira jechuudha. Gama kanaatiin dursa abbootiin kan isa laalan keessattiyyuu seera ba'uu boqonnaa 3:1-4 kan akkana jedhu jira. Isa kana keessatti kitaaba qulqulluu kana keessatti seenaa tokko agarra. Waaqayyoon malakootiidhaan mul'achaa tureera. Malakootii isaatiin Museen iddoo Siinaa jedhamtu keessatti bakka sana keessatti lallistuun quxquaxoo ibiddi labobbaan innaa boba'u argeera. Labobbaa sana ibiddichi lallisaa kana biqiltuu kana hin gubu. Akkasumas biqiltuun kun lallisaa kana jiidhina isaatiin wanti lallise kun jiidhina isaa ibidda kana hin dhaamsine. Kanaga yoo jennu kuni Museedhaaf raajiitti ta'eera. Museedhaanis bakki itti dhaabbattee kun iddoo qulqulluudha waan ta'eef miila keetirraa kophee baaseedheen. Museen hin sodaate biratti hiikuudhaaf biratti dhaabbachuudhaaf gonkumaanuu sodaachaatii jireera. Waaqayyoon Museedhaaf ibidda labobbaa kanaan malakootii isaatiin mul'atee jira jechuudha. Egaa isa kanaan erga mul'ateen booda kuni kakuu moofaa keessatti waan raawwate yoo ta'u, kakuu haaraatti immoo haadha teenya qulqulleettii dubroo Maariyaamitti bulee keessattuyyuu gadaameessa ishii keessatti gaafa bulu foonshii otoo hin gubiin laala. Foonshii otoo hin gubiin keessatti bulee akka Museen quxquaxoo sana keessatti argeen jechuudha. Fakkeenya quxquaxoo kanaan haadha teenya qulqulleettii dubroo Maariyaam ni fakkeeffamti. Malakootii kanaan immoo gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos jechi hafuura qulqulluun kan ishiirra bule ergamaan qulqulluu Gabreel gara ishiitti dhufee gaafa waan kana ishiidhaaf dhaamsu akkana jedheenii ture. Tafassii oo miliita tsaggaa Maariyaam qulqulleetti ati gammachuu guddaa siif ta'uu qabaa galanni siif ta'uu qabaa jedheetoo gaafa ishiin akka deessu ishiitti himu gurra ishiitiin dhageessee haadha teenya qulqulleettii dubroo Maariyaam keessatti fedha isaatiin keessatti bulee jira. Foon ishiitirraa foon fudhate, dhiiga ishiitirraa dhiiga fudhate, uffata laala malakootiin kun gara haadha teenya qulqulleettii Maariyaam gadaameessa ishii keessatti bulee foon uffate. Kun egaa
kan arginu akkuma Museen bara isaa sana isa arge haadha teenya qulqulleetti dubroo Maariyaam keessatti immoo kakuu haara'aatiin mul'atee argamee jira jechuudha. Egaa dhaloota yoo jennu dhaloonni bahuu mul'achuu kan jedhudha. Guyyaa har'aatis dhaloota gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos gaafa yaadannu gaafa kabajnu mul'achuu isaa hundaaf duraan kan argan raajota muraasa qofa ture. Bara kakuu haaraa garuu haadha keenya qulqulleetti Maariyaam keessatti buluusaatiin addunyaa maraaf mul'ateeti jira jechuudha. Kanaaf abbootiin raajonni kan dubbatan sana ifaan ifatti akka mul'atu kan taasifame jechuudha. Gama kanaan kitaaba qulqulluu keessatti seenaa kana akkana kan jedhutu jira. Wangeela Lukaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 qabee innaa dubbisnu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos bara itti dhalachuudhaa jedhu mootiin Augustoor Qeesaar kan jedhamu lakkaawwii uummataa gaggeessuu barbaadeeti uummata gara magaalaa Beteleemitti waame. Kana keessatti Yooseefis haadha teenya qulqulleetti dubroo Maariyaam fudhatee gara Beteleemi lakkaawwii sana lakkaawwamuudhaaf gara isaaniitti deemee jira. Yeroo deemu achitti wanti ta'e bakka itti bulan uummanni baay'achuu isaaniitiin kan ka'e bakka itti bulan dhaban bakka itti boqatanii achitti taa'anii dhaban bara sana qarshiidhaan maallaqadhaan kanfalamee beergoon barbaadamee iddoon itti bulamu manneen itti argaman hin argamne tureeyyuu. Kanaaf isaan kun abbaan keenya qulqulluun Yooseefii fi haati teenya qulqulleetti Maariyaam iddoo itti bulan waan dhabaniif gara foonaa horii keessatti guyyaa sana laala amma lakkaawwiin kun waarratutti achi buluun dirqamamanii jiru jechuudha. Achi bulan yeroo sana kitaabni qulqulluu akkana jedha. Haati teenya qulqulleetti dubroo Maariyaam gooftaa Iyyesuus Kiristoos gadaameessa ishii keessatti baattee guyyaan itti deessu ga'ee ture jedha. Walirratti dhufe lakkaawwiin uummanni itti gaggeeffamuu fi haati teenya qulqulleetti dubroo Maariyaam guyyaan itti deessu walirratti dhufe jechuudha. Ennaa kana achitti akka dubartoota ishiin ciniinsus ishiin arganne akkuma qulqulluu Gabreel jedhe tafassii oomilii tatsaggaa Zaabiheer misleeki akkasumas ati dubartoota keessaa filatamtuudha qulqulleettidha akkuma jedheen silaa haati teenya qulqulleetti Maariyaam ciniinsuun akka haadholii keenyaa otoo hin argin gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos akkuma isaan abbootiin eegaa turan sana iddoo Beteleem jedhamtu keessatti isa deessee jirti jechuudha. Erga deesseen booda carqiidhaan isa martee daa'ima kana hin raffiste gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos. Kana egaa yoo ilaallu mootonni karaa bahaa jiran gooftaa kanaaf jilbeeffachuudhaa ka'anii jiru. Abbootii raajotaan akka himameen waan kana hordofanii waan kana ilaalanii inni kun yeroonsaa ga'uusaa hubatanii deemanii turan. Biyya sana keessatti mootiin Heroodis jedhamu biyya sana bulcha ture. Garam deemtanii jedheen nuti mootota karaa kaabaatti dhufneedha kan deemnu asitti gooftaan Iyyesuus Kiristoos ni dhalatama jedhee abbootiin keenyaan raajiin himamee ture. Kuni ga'uusaa hubanneeti inni bakka itti jiru sana deemnee jilbeeffachuudhaaf dhufneeti jirraa jedhe. Mootonni kun akkanatti jedhanii isatti himan. Innis akkana jedhe hin rifate. Maaliif hambiyya tana bilisa baasu mootummaan bilisa baasu anarratti dhufuu isaati anarratti ka'uu isaati waan jedhuuf sodaan guddaa irratti bulee ni rifate. Dafeet tooftaa baafate. Tooftaan inni baafate akkana kan jedhu ture. Isin deemaatii jilbeeffadhaatii kootta. Erga isa argitan booda anis immoo qooda koon deemeen isaaf jilbeeffadha. Kanaaf maal gochuu qabnaa? Akka karaa kiyyaan dhuftanii
Natihim tani jerin. Bektonikun, Makansani, Savasagel jeremen. Savasagel jechun, Bektota echuda. Hayota echuda. Hayonikun, Isakana ra, Futatani, Maria or Swajin, Mariatan Senna. Bekani, Demon. Enna demon, Yenna sana, Goftan, Yesus Christos, Enna elatu, Isanif, kan bakka isa agar sisu. Sami irretti urjin ad-dunya maraf kan ullate jira. Inni goftan Yesus Christos bakka tijiru sana fude isanin gay. Kara ittagar sisi. Sana boda achigan yo argan akkuma abbootin raajonnisin himanitti gooftaa ta'e yoo jiru mootii ta'e yoo jiru ilma namaatiif jecha gorboo horii keessatti ciisee jira carqis maramee jira achi keessatti bineensonni jiran ho'a afuran laataniif akkasitti achitti isa argan mootonni kunis kennaa fudhatanii dhufan kenna sadi ture tokkoffaan warqee fidan asitti carqiidhan maramtee ciistut ati garuu waaqadha waaqa dhugaati kanaaf siin harka keetiif hannu uumtee kanaaf waan qabnu hammuma qabnu kana warqii siif kennina ati waaqadha jedhanii warqee kennaniif jiru lammaffaa ixaanatti kennan ixaana dhiyeessan ixaana ati luuba dhugaati ati mootii dhugaati mootii hundaati waan taateef kuni siif dhiyaachuu qabaa jedhanii ixaana dhiyeessaniiru inni sadaffaan karbeedha karbeen maali yoo jennu keessattuu gaafa ati ilma namaatiif jettee foon kee fedhii keetiin foon fi lubbuu kee adda baastu nama fayyisuudhaaf waan ta'eef kanaaf isa sana yennaa sana duuti kee wanta hin oolledha kan dhuftees ati duutee nuu bilisa baasuudhaaf kanaaf jedhaniin kanaaf nuti isa kana siif dhiyeessinirra jedhanii dhiyeessanii jiru jechuudha kanaaf abbaan keenya qulqulluu Ephraim akkana jedha amirnaahu kama amalaak wu'utu ati waaqa waan taateef siif waan ta'uu qabu ni dhiyeessina jedhee galata isaa galchee jira jechuudha kanaaf gooftaan Yesus Kristos ennaa achi keessatti isaan kuni dhufanii ergamtoonni samiirraa gara lafaatti baay'inaan dhufanii turan sa'aatiinsaa yeroonsaa halkan ture halkan keessa waan ta'eef iddooni inni itti dhalate naannoo Beeteleem keessatti guutuun ishii ifa ta'ee jira bara ifa ta'u sana tiksoonni jiran horiidhaaf tiksan horii tikfachaa jiran akkana jedhan waaqayyoon dhalachuunsaa biyya sana keessatti dhufuunsaa raajii addatti uumame isaan wanta arganii hin beekne wanta dhaga'anii hin beekne achitti garuu mul'ateera. Ergamaan waaqaa kuni dhufee ishoo jedheen hin sodaatinaa ifa kana ifti kuni abbootiin keessan raajoonni luuboonni itti jilbeeffataniiru kana arguudhaaf kadhataniiru kana arguudhaaf holloqa keessa seenaruiru kana arguudhaaf guyyaa kana isinii gammachuun argachuu qabdu gammaduu qabdu gooftaanii Iyyesuus Kiristoosii abbootiin keessan isaan kadhatan suni mul'atee jira dhalatee jira deemaatii jedheen deemaatii foonaa horii sana keessatti ciiseeti argattu akkasumas jedheen carqeedhan maramee ciisee jira haadhasaas achumatti ishii argattu an isaan eeguus eegaa isaanii kan ta'e Yoosefis achumatti argattu mee deemaati laalaa jedhan ergamtoonni kanatti hin dhaabbanne isa kana lallaba kakuu haara'a namaaf ilma namaatiif gooftaan Yesus Kristos dhalachuu isaa
tiksoota kanaaf lallabamee jira jechuudha. Kanaaf gama kanaatiin isaan kana tiksoonni kaachaatii waan uumamee kana waan mul'ate kana arguudhaaf fiigaatii gara foonaa horii sana keessatti deeman raajii kana dhagaanii. Innaa kana deemanii bira geenyaan inni jalatti ciisee jira. Ati teenya duroo Maariyaamin kunuunsiti. Abbaan keenya Yooseef achitti taa'ee ishaan eegaa. Sana keessatti gaha wanti dhugamu wanti nyaatamu hin jiru horiitu jira. Achi keessatti gooftaan Iyyesuus Kiristoos uummanni akka eegeen heroorsi akka eegeen hin dhufne inni. Heroorsi kan eege raayyaa fidatee gaangee qabatee sirriitti bareedee akka isaatti isa najiisa isa kanarraa bakkan aangootti taa'erraa nama sayyadeetee gamalee akkamitti mana foonaa horii keessatti dhalata jedhee yaadne. Achi keessatti argan ergamtoonnis kana laalan akkana jedhaa abbaan keenya yeroo namnii fi waaqayyoon galata galchan akkana jedhaa wanibeel subhaat leegzaabiheer basamaayaatu wasalaam bamidri simratu lasab. Addunyaa kanarratti samii irratti galanni galuufi qaba. Akkasumas lafarratti nageenyi barbaadame rakkoon namarratti gahaa ture seexanni gabrummaadhaan bitee jiru sun isarraa bilisa ba'ee jira. Nagaan uumamee ta'ee jira. Tasgabbiin ta'ee jira. Jaalalli ta'ee jira. Tokkummaan ta'ee jira. Kanaaf siif galanni galuu qaba jedhanii waliin faarfatan laala. Kan gargar namaa fi waaqayyoon garaagarummaa gidduutti jiru sun cabee gaarri achi nuufi waaqa gidduutti jiru guutumaa guututti ni maqsamee namni fi ergamtoonni guyyaa har'aa kanaan tokkummaadhaan galata galchan. Kana qofaa miti raajiin mul'ate yaa ilma namaa akkamitti inni gooftaadha inni waaqadha akkamitti dhufee foon uffatee dhagaafin. Ergamtoonni kana mirkaneeffachuu barbaadan naanna'anii laboo abbaa isaanii rukkuchaatii Aariyaam irratti gahan achi taa'ee jira. Kudoo jedhan maaltu ta'aa jira? Ayi waan kana mirkaneeffachuu qabna lafarratti bu'uu qabna jedhan. Gaafa lafarratti bu'an immoo haadha teenya qulqulleettii Maariyaam wajjin harka ishii irratti ciisee jira. Loottuu sabaat waan kun ajaa'ibadha. Waaqayyoon edaa bakka hunda guutuudha kan jennu kanaaf achiisoo jiru kabaja isaatiin abbaa bira karaa mirgaatiin taa'ee jira. Lafarratti gaafa dhufan lafarrattis haadha teenya qulqulleettii Maariyaam irraa harka ishiitirraa ciisee jira. Kanaaf egaa wanibeel subhaat leegzaabiheer samii irrattis siif galata galuu qaba. Achiis jirta kaa. Kana qofaas miti lafarrattis siif galanni galuu qaba. Lafa kanarrattis isaati guutuudha kaa. Jedhanii tokkummaa kana labsanii faarfatanii jiru. Egaa maaliif dhalachuun isa barbaachise? Gooftaan Iyyesuus Kiristoos inni guddaan kan inni akka isa dhalatu isa taatise kan akka foon uffachuu isa dirqisiise maalidha gaafa jennu? Addaam ga'eessa waggaa 30 ta'ee uumamee Heewaan ga'eettii durbee waggaa 15 ta'anii iddoo itti taa'an jannata keessatti akka jiraatan ishii keessatti waggaa kuma kumaan of haaromsaati akka jiraatuuf ture. Haa ta'uuti malee isa keessatti ennaa jiraatu ati kana keessatti kan jiraachuu danda'u waanan ani siin jedhe akka gootu waanan ani si dhoowwe akka dhiistu jedhe Waaqayyoon. Sana keessatti Addaam waan Waaqayyoon dhoowwe sana dogoggoraan maal godhee jira? Daangaa Waaqayyoon teechiseef sana darbeetii cabsee jira. Yeroo kana bakka itti taa'u sana akka ba'u durumaayyuutti mee jira. Addaam gaafa kanarraa nyaatte hin duuta hin badda kana hin godhiin jiraadhu waan nyaattu waan dhugdu hunduuftuu sii guutee jira. Kanaaf ishii tanarraa qofa dhiisi maaliif? Waaqummaan isaa fi abbummaan isaa akka beekamu Addaam Waaqayyoo hagam akka jaalatu ilaaluuf kanumaaf qofa waan Waaqayyoo irraa hirratu tokko illee hin jiru ture. Sanaaf achi keessatti waan sana daangaa sana cabsee qaamni isaa qullaa ta'ee iddoo jannata sana fakkaattu sana keessaa ari'amee ba'e. Ari'amee
Ammas waqayyo ni sayinganne addamin boy ya waqayyo waan hatina anjette waati waan hatina dowite sana isa danga sa darbe injira wante qamni kiyatis kullate ere kennanati kennite na kennite undu ne jalabede harkadu waanjira mahalan goda yede boy hanafi ufe sanan ilmeli maketira dalade sifayisa wanjede isa addam wada galef kana tumuru daf akasumas addam dura iddo itti ummame kayo itti ummame sanaf gara jannata debisu daf goftan yesus kristos dalachun isa dirqisi sey jiraechuda fonnama akka uffatu addam metasatin wan ballese kana adabame humna addamin badin kun hinde bi awanin tanef waqayyon ilmasa isa to kitche kan te gofta yesus kristos gra adunya kanati isa ergeti adam bakka dabesane iddo dabesanati akka bakka isati debisu isa tasise jira sababa kanatin goftan yesus kristos alachun isa dirqisise jira yechuda ega gemebrati alonisa akka ummatati michi addada aloni gofta yesus kristos akamiti ojennu tokufa haretenya kulkuleti mare amirla abamale kanatu mo ayayba hadatenya kulkuleti maryam irra jecha goftan lala jecha kulkullu ergama gabriel gurreshiti himen hadatenya kulkuleti dubro maryam gedame seshike seti goftan bulejira kanaf lala adunyantun oto inummamin kanjiru kun bodemmo dufe fedi satin dubro maryam kesatti maltee nibulechu kanaf kuni adunya kanaratti qoranno kaminu wanta u indendenyeda namni kanitti dalachu dendew sera namaf walorman ittitaye sananga gefamu qabature garu kan waqayyo isa kanarra adda akkatae ni bekna hubannetis jirra yechudal gemabratin goftan lala yesus kristos gafadalachu isatinga mal argenne inni guddan nuti kanargenne inni dalachu isatin kan argenne kessa toku toku mallebsemijra toku mani mali toku ma worresemirre jiran kunda wajin gara garumma guddatu jiratu reyu namne asitti badi balle sejira achittimo qulqulloni ergamtoni waqayyo galatake sif galata galchu angelchen hankadatan kanturan achumatti kanjiran sanin wajin akkanuti walitti isan wajin ida amnu tani jirraechuda kangargar be lefti fi samin waqafi namni gargar be yeture kanaf isan sun tokkumman argamera tokkotaani allafarrejrus kan samirrejrus walin galate fetani jiru yechuda kan argenejr ammas tokkumman innini ukonneme kan ati kan anufte ati asirra dufte ati asirrai kan jedu oto injirati namni allinema hundumtu tokkumma kana kesatti akkasenu akka argatu waqayyon isa barsise isatti hime jira jechuda gemabratin mal argenne gafa jennu nuti iddo adam yero ummamu bakka itti ummamef sababa itti ummamef sana wan abe kana akargatu tasise jira bakka satti debi ejira dalachu isatin lala dalachu isatin badin adam kadannon adam wan inni fede ballesu isatin wan itti dagami wan gabbesun gabbin inni gabbe kun waqayyon fudatama argechu isa ittinu banejira adam kana kadate tureyu eyen atina umterta anis badi ballesenjira ya waqayyo ya waq abraham ya waq isaak ya waq yaqob ati adarake nafayisi jadeni kadateni jira
balleessera jedhee ture. Garuummoo maal ta'e? Inni waan kana kadhate isa dhagahee gara addunyaa kana keessatti gooftaa ta'ee otoo jiru, hunda otoo qabee jiru, samii kan uume isa otoo ta'ee jiru, lafa kan uume isa ta'ee otoo jiru, maal godhee akka namaatti lafa kanarratti foon uffatee dhufe? Isa sana deebisee fi kadhannoo isaa dhagahee fi jira jechuudha. Keessattuyyuu laala mana namaaf laate kitaaba faarruu 71 lakkoofsa 10 irratti Waaqayyoon laala mootii ta'ee otoo jiru, gooftaa ta'ee otoo jiru, namaaf ani itti jiraatan ol kaa'ee fi namaaf bineensotaaf kan itti bulan godheeti ofii isaati garuu bakka guyyaa tokko itti dhalatullee hin arganneedha. Kuni ajaa'iba! Hundaaf kan kennu isa, hundaaf kan laatu isa, kan iddoo dhabe immoo isa. Kuni hundi maaliif? Aarsaa namaaf hamma kaffalame agarsiisa. Jaalala Waaqayyoon namaaf qabu hagam akka ta'e nutti hubachiisa. Kiristaanota, guyyaa har'aa kana gaafa kabajnu, yeroo kabajnu kana yaadannoo keessatti galchuun barbaachisaadha. Kana yaadachuun qaba. Hammam guddinni isaa, jabinni isaa, hangafummaan isaa, uumaa ta'uun isaa hagam akka ta'ee fi nuuf jecha immoo hagamitti gadi akka qabame isa kana hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf hunda wajjin tokko taane kan hin qabneef laannee waliin wal deeggarree bara hamaa keessatti Waaqa kadhachaati. Tolee dhagaa innufa nuuf dhagaa hunda keenya akkuma amala keenyaan nu bulchaa waan ta'eef wal dandeenya ayyaana kabaja sirriitti haala adda ta'een kabajuu qabna. Addunyaan bar guyyoota biyya kanarraa weerara kanarraa bilisa baane jedhanii addunyaan akka addunyaa guyyaatti kabaju jira. Nuyi garuu laala jiruu bara baraa akka itti argachuu dandeenyu bilisummaa guddaa nu kenne. Kanaaf ayyaana kana sirriitti xiyyeeffannoo itti kennine waliin taane ollaawwan keenya warra halka qallee jedhaaf, warra homaa hin qabaanneef, warra namni isaan deeggaru hin jiraanneef, maanguddoolii hurufa irratti kufaniif isaan hunduma wajjin taane guyyaa har'aa kana gammachuudhaan akka oollu ni barbaachisa jechuudha. Kanatu aarsaa nuu kaffalameef waan ta'eef jechuudha. Guyyaa bilisa itti baaniidha nuyiif jechuudha. Keessattuyyuu ummata kiristaanaa hundaafuu guyyaa bilisa itti baaniidha. Gabrummaa seexanaa jira laala. Gabrummaa seexanaa waggaa 1500 bitamurraa baane. Kanarraa bilisa baane. Kanaaf namni kamiyyuu guyyaa kana haala addaatiin gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos Beteleem iddoo jedhamte mana amantaa keessatti deemnee foon gooftaa Iyyesuus Kiristoos nuuf dhalate kana fudhannee guyyaa kana haala kanaatti yaadachuu qabna. Kanaaf kana beekne haala ho'aa ta'een ayyaanicha akka kabajnuu fi bara kanaan kan nuun ga'e bara dhufu bara eegareetiif Waaqayyoon akka nuun ga'u heeyyamasaa nuuf haa ta'u. Barumsa keenya haala kanaan erga baranne waan kana ofitti madaqfannee ayyaana keenya haala ho'aa ta'een kabajnee bara kanaan kan nuun ga'e bara dhufuuf immoo Waaqayyoon biyya keenya nagaa godhee tasgabbeessee afaaniin, qooqaan, gosaan kan adda babaane kana Waaqni walitti nu hidhatee isa wajjin haala waliin taane tokko taane bara dhufus immoo akkuma ayyaana kana kabajnu heeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u, galanni Waaqaaf haa ta'u. Zatawallalana